Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa irraa oduu ganama kana waliin Taaddasaa Tarrafaati hanga xumuraatti waliin tura. Paartiin badhaadhinaa filannoo bara kanaa gaggeeffame kan mo'atu yoo ta'e paartilee morkattootaa caasaa mootummaa keessatti kan hirmaachisu ta'a jedhan Ministeerri Muummee Abiy Ahmed. Manni maree dhaabbilee siivikii paartilee siyaasaa milkaa'ina filannoo bara kanaatiif gahee baataniif sagantaa galateeffannaa qopheessee jira. Amma beektashomee dabalata qabdi. Manni maree waldaalee hawaasa siviilii Itoophiyaa filannoo marsaa ja'affaa akka biyyattiitti gaggeeffame nagaan akka xumuramuu fi paartilee siyaasaa shoora isaanii bahataniif sagantaa galateeffannaa qopheesseera. Sagantaa kanarratti Ministeerri Muummee Abiy Ahmed dabalatee hooggantoonni paartilee morkattootaa garaagaraa abbootiin amantaa fi jaarsoliin biyyaa argamaniiru. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed filannoon kun filannoo kanaan duraarraatii adda kan ta'u boordi filannoof danda'a fi bilisa ta'e ijaaruurraa eegalee hojiileen jajjaboon hojjetamaniiru jedhan kanaanis bu'aan argameera jedhaniiru. Hundaa ol garuu filannoo kanarratti uummanni biyyattii Itoophiyaan paartilee siyaasaatii ol ta'uu kan itti mul'iste waan ta'eef kabaja guddaatu malaafi jedhan. የኢትዮጵያ ሕዝብ ሳልመርጥ አልመለስም ብሎ ከሚድናይት በኋላ ተሰልፎ ያደረገውን ውሳኔ እና ሪፈረንደም እንደ ቀላል ማሸነፍና መሸነፍ ብቻ የምንወስደው ሳይሆን Uummanni Itoophiyaa osoo hin filatiin deebi'uu jedhee halkaniin dhaabbatee filachuun murtoon dabarsee akka salphaatti injifachuu fi injifatamuu qofa goone kan ilaallu osoo hin taane nuti namoonni siyaasaa isaanillee hordofuu akka hin dandeenye kan irraa barannedha. Osoo jennu waa'ee paartii keessaniin beeku akka paartii kootitti nama inni filatu miti inni filatamu mataalsaa walakka halkanii booda iddoo sanan turre kutannoo warri filatan qaban warri filataman hin qabani. Kun kan nutti agarsiisu uummanni sadarkaa hangamiin akka nu caalee nuti garuu sadarkaa sana isaanillee hordofuu dadhabuu keenyadha. Waan asiifachiin aasofnuun waan caallee argamnu fakkeessuuf yaalluse uummanni Itoophiyaa garuu namni siyaasaa kamuu Itoophiyaa irraa akka hin caalle nutti agarsiiseera. Murtoon boordii filannoo waan fedhes haa ta'u paartiin badhaadhinaa paartilee morkattootaa wajjiniin kan hojjetu ta'uu kan himan Ministeerri Muummichaa paartilee morkattootaa biroos Itoophiyaa jijjiiruuf yaada kana hordofuu qabu jedhan. በዚህ ምርጫ ቦርድ እስካሁን የተሟላ ዜና አላወጣም። ምናልባት ግን filannoo kana boordiin filannoo hanga ammaatti bu'aa xumuraa hin beeksisne. Haa ta'uti badhaadhinni yoo kan injifatu ta'e boordiin filannoo akka paartiin badhaadhinaa qofti filateetti hin fudhatu. Injifannoon kan uummata Itoophiyaati waan ta'eef caasaa jalarraa eegalee hanga sadarkaa olitti akkaatuma sadarkaa dorgommii fi naannawaatti dorgomanitti paartileen morkattootaa mootummaa keessatti hirmaachisuun waliin Itoophiyaaf kan hojjennu ta'a. Itoophiyaanonni hunduu wal ta'uun waliin hojjechuun Itoophiyaa ceesisuutti amanna waan ta'eef tarii boordiin filannoo injifatamtaniitu yoo nun jedhes waltajjiidhuma wal fakkaataa akkanaarratti argamuudhaan galateeffachuun isa injifateef dabarsuuf qophiidha. Walitti qabduun mana maree paartilee siyaasaa Aadde Raahel Boofee siyaasaa Itoophiyaa keessatti adeemsa ammayyaa ol keenyee darbuudhaa fi har'atti wal hubachuu fi waliin dhaabbachuun barbaachisaadha jedhaniiru. የተሻለች ኢትዮጵያን በጋራ ለመፍጠር እንስራ. Itoophiyaa kanarra caaltu horachuuf waliin haa hojjennu. Waa'ee filannoo qofa osoo hin taane waa'ee jijjiirraa sirnaa irrattis hojjechuu qabna. Kun Itoophiyaaf yeroo murteessaa waan ta'eef teenyee irratti mari'achuu qabna. Pirezidaantiin mana maree waldaalee hawaasa siviilii Itoophiyaa Dr. Nugusee Naggasee riiformiin akka biyyaatti gaggeeffame keessatti fooyya'insi labsii waldaalee hawaasa siviilii kun waldaaleen kun filannoo baranaa keessatti gahee isaanii qixa sirriin akka bahatan taasiseera jedhan. በዚህ በስድስተኛው ሀገራዊ ምርጫ ሂደት ተፎካካሪ ፓርቲዎችና ገዢው ፓርቲ ማሳየት የጀመሩት የሐሳብ ትግልና በመርህ ላይ የተመሰረተ የትብብር መንፈስ Adeemsi filannoo marsaa ja'affaa kanarratti paartileen morkattootaa fi paartiin biyya bulchu gidduutti morkiin yaadaa ture. Adeemsa ijaarsa dimokiraasii biyya keenyaa eegalte karaa fooyya'aa akka qabate kan agarsiisu ta'uu agarreerra. Waan kana ta'ee fi miseensonni mana maree waldaalee hawaasa siviilii Itoophiyaa hunduu gammachuu nutti dhaga'ame ibsuun barbaada. Haa ta'u malee adeemsi kun biyya keenyaaf adeemsa jalqabaa ta'uun ammoo dagatamuu hin qabu. Akka biyyaatti barteen dimokiraasii keenya reefuu kichuu waan ta'eef yeroon nu hafu baay'ee dheeraa ta'uutu nutti dhaga'ama. Sagantaa kanarratti qaamolee filanichi karaa nagaan akka xumuramuuf gumaachanis galateeffatamaniiru. Dhiibbaan siyaasaa qaamaa gamtokkeetiin Itoophiyaa irra kaa'amu fudhatama akka hin qabne
mana maree tasgabbii mootummoota gamtoomaniitti bakka bu'aan Itoophiyaa Ambaasaadar Taayyee Asqasillaasee hubachiisan. Manni marichaa walgahii isaa taa'eetiin dhimmoota adda addaa irratti mari'atee jira. Gabaasa Abarraa Bulchaa Qindeessee Mangistuu akkuma dhiyeessa. Hawaasni addunyaa tarkaanfii Itoophiyaan dhukaasa dhaabuu fudhattee akka deeggaru mana maree tasgabbii mootummoota gamtoomaniitti bakka bu'aan Itoophiyaa Ambaasaadar Taayyee Asqasillaasee gaafatan. Manni maree tasgabbii mootummoota gamtoomanii haala Itoophiyaa keessa jiru irratti mari'achuudhaaf fedhii qabaachuusaa kan galateeffatan Ambaasaadar Taayyeen manni marichaa fiixaan ba'iinsa ejjennoo Itoophiyaa akka tumsus gaafataniiru. I want to reaffirm my government's resolve to continue ensuring accountability for human rights abuse and crimes committed in the Tigray region. Ejjennoo mootummaan Itoophiyaa miidhaa dhala namaa Tigray keessatti uumamaa jiru fala itti barbaadaa jiru mana maree kanaaf ibsuu barbaada. Itoophiyaan gargaarsa namoomaa naannicha keessatti taasisaa kan jirtu akka ta'es manni marichaa hubachuu qaba. Yakki dhala namaa irratti raawwatamaa jiru kun fudhatama waan hin qabneef hawaasni addunyaa rakkoo kana hubachuun Itoophiyaa cinaa akka dhaabbatus cimsinee gaafannas jedhaniiru. Mootummaa fi uummanni Itoophiyaas rakkoo keessoo isaa ofumaan furachuuf dandeettii qabaatus manni maree tasgabbii qooda gama kanaan taphachuu qabu akka baatus gaafataniiru. In contrast, I would like to make it clear that kanaan achitti dhiibbaan siyaasaa gamtokkeen sardamanii Itoophiyaa irra kaa'amuuf gonkumaa fudhatama kan hin qabnee fi waliigaltee seera addunyaatiin kan wal faallessu ta'us hubachiisuu barbaada. excessive pressures will put this ancient country of 110 million people tarkaanfiin humnaa oliitii fi dogoggoraan biyya seera qabeettii uummata miiliyoona 100 fi miiliyoona 10 qabdu kana kufaatii keessa bahuu hin dandeenye keessa akka buusu hubatamuu qaba. Itoophiyaan yeroo ammaa hubaatii humna juntaa uummatarraan geerraa laaleffataa akka jirtu kan ibsan Ambaasaadar Taayyeen biyyattiin iyyoomtus abdii qabdi waan taateef manni marichaa kanuma hubatee murtee sirrii akka dabarsus gaafatanii jiru. In conclusion, I hope council members will take the situation in my country in the right perspective. Walumaa galatti mana marichaas ta'e hawaasni addunyaa michoonni rakkoo Itoophiyaa mudatee jiru hubachuun gama gargaarsa namoomaatiin cinaa akka dhaabbatu gaafachuu barbaada. Naannoo Tigraayitti waliigaltee dhukaasa dhaabuu mootummaan Itoophiyaa taasisee naannichatti nageenyii fi tasgabbiin akka bu'u taasisa jedhan ambaasaadaroonni biyyoota garaagaraa dhaabbata mootummoota gamtoomanii keessatti argaman. Ambaasaadaroonni kunneen rakkoon Afrikaanota qofaan akka furamu gaafatanii yaadni kun kan biyyoota bakka bu'anii hunda akka ta'es himanii jiru. Aliyyi Daddafoo dabalata qaba. Mr. President, and allow me to dhaabbata gamtaa biyyoota addunyaatti manni maree dhimma nageenyaa dhimma haala yeroo Itoophiyaa irratti marii geggeessee jira. Marii kana irratti miseensonni teessoo dhaabbii mana marichaatii qabanii fi ambaasaadaroonni birootis maricha irratti hirmaatanii jiru. Ambaasaadaroonni maricha irratti hirmaatan kunniin irra jireessi isaanii mootummaan Itoophiyaa waliigaltee dhukaasa dhaabuu taasise kana dinqisiifatanii jiru. Haaluma waliigaltichaatiinis deeggarsi mirga namoomaa naannoo Tigraayitti taasifamu uummata bira gahuu akka qabaatus himanii jiru. Ambaasaadar Maartii Michimiin biyya Keeniyaa dabalatee biyyoota biroo sadii bakka bu'uudhaan maricha irratti yaada kennaniin dhimmi Afrikaanota qofaan ilaallamutu irra jiraata. Dhimmi Itoophiyaatis kanuma ta'uu qaba jedhanii jiru. We welcome the unilateral humanitarian ceasefire by the government of Ethiopia. Waliigaltee mootummaan Itoophiyaa dhukaasa dhaabuuf taasise ni dinqisiifanna. Nurra darbee murtee kana biyyoonni addunyaas jajjabeessuu qabu. Hidhattoonni naannoo Tigraay keessa socho'anis dhukaasa dhaabuu qabu. Qonnaan bultoonni naannoo Tigraayis hojii qonnaa isaanii jajjabeessuu qabu. Keeniyaa fi biyyoota Afrikaa biroo sadi bakka bu'uunan dubbachaa jira. Rakkoon Afrikaanota qofaan hiikamuu qaba. Yeroo kanatti nus Itoophiyaa wajjin jirra. Mana marichaatti teessoo dhaabbii kan qabdu Raashiyaanis rakkoon keessoo Itoophiyaanota qofaan furamuu akka qabaatu ambaasaaddarri biyya Raashiyaa bakka bu'e Basaaliin Benziin himanii jiru. Призываем всех партнеров Аддис-Абебы поддержать шаги эфиопского правительства. Walitti bu'iinsa kana dhorkuu kan danda'u mootummaa Itoophiyaa qofa. Kanaaf immoo uummanni Afrikaa deeggarsa godhuu qabaata. Nageenya bakkatti deebisuuf sochii taasifame dinqisiifachuu qabu. Itoophiyaa wajjin hariiroo cimaa kan qabdu Chaayinaanis Itoophiyaan gaanfa Afrikaatti ergamtuu nageenyaati jechuudhaan murteen Itoophiyaan dhukaasa dhaabuuf taasiste kanas dinqisiifatteerti. 一段时间以来，埃塞政府积极应对 Itoophiyaan nageenyi gaanfa Afrikaa akka uumamuuf biyya hojjetaa turtedha. Rakkoo amma ishee mudate kanas uummata ishee fi Afrikaa waliin ta'uun furuu qabdi.
chaayinaan birmadummaan Itoophiyaa akka cimee itti fufuuf ni hojjetti. Hindis gama isheetiin murtee Itoophiyaan dhukaasa dhaabuudhaaf murteessitee fi haalli gargaarsa namoomaa naannoo Tigraayitti hojii irra ooluudhaaf taasifames dinqisiifattee jirti. Appreciate the fact that the Ethiopian authorities have not only been providing humanitarian assistance. Mootummaan Itoophiyaa deeggarsa mirga namoomaa qofa osoo hin taane nageenyi naannoo Tigraayitti akka bu'uuf hojii ishiin hojjette ni dinqisiifadha. Waliigalteen dhukaasa dhaabuu kun nageenyi akka bu'uu fi gahee guddaa qaba. Hindis rakkoon Itoophiyaa haala tasgabbii qabuun furamuu akka qabaatu ni feeti. Oduun tibba kanaa garee shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay raayyaa ittisa biyyaa hedduminaatiin booji'eeraa jechuun tamsaasaa jiru sobadha jedhe raayyaan ittisa biyyaa. Oduun kun dhugaarraa kan fagaate ta'uu daarektoreetii quunnamtii raayyaa ittisa biyyaa Koloneel Geetnet Adaanee EBC'tti himaniiru. ባለስልጣናትና ከፍተኛ ወታደራዊ አመራሮች የገለጹ ነበር እንደዚህ ያለ ነገርን ይህም ሰራዊታችን ህዝብ አልመታም ብሎ ዋጋ ከፍሏል የሚል ሐሳብ በተለያየ ጊዜ ተቀምጦ ነበር። Aanga'oonnii fi hooggantoonni olaanoon waraanaa waan jiru kana ibsaa turan. Raayyaan ittisaa keenya uummata hin rukutu jedhee gatii baasee kan jedhu ibsamaa tureera. Kunis raayyaan ittisaa giddugaleessa jedhamanii hiriyoonni keenya garee badii kana waan beekanii fi uummatatti dhukaasuurra jedhanii ofii isaanii kan of ajjeessan ni jiru. Kan biroo ammoo kutaa waraanaa gaditti humni waraanaa uummatatti harka kennatee akka jiru ni beekna. Humni shororkeessaa juuntaan humna namaa lakkoofsaan hin beekamne amma kana nan ajjeese nan booji'e jechuun jalqabumarraayyuu garichi garee sobduu waan ta'eef kun beekamaadha. Olola sobaa ta'uu isaati. Tokkoffaa dhimma olaantummaa seeraatiif bitamuu dhabuusaa ni ilaalla. Lammaffaa sirritti raayyaan ittisaa akkamiin akka ba'e Maqalee keessaa ni beekama. Uummanni achis ni beeka. Dhukaasa kamiyyuu malee ba'e. Kunis juuntaan uummata goyyoomsuudhaaf olola sobaa oofuu isaa beekamaadha. Kunis amala isaaniiti. Raayyaan ittisa biyyaa ergama mootummaan itti kenne fudhatee injifannoon baachaa jira kan jedhan Koloneel Geetnet fuuldurattis bifuma kanaan itti fufaa jedhan. ሰራዊታችን በመንግስት በተሰጠው ትዕዛዝ መሰረት የሰው ኃይሉን ወታደራዊ ትጥቆችና ማቴሪያል በሺዎች የሚቆጠሩ ወታደራዊ ተሽከርካሪዎች ነው ወጥቷል። Raayyaan ittisaa keenya ajaja mootummaarraa itti kenname bu'uureffachuun hidhannoo meeshaalee fi konkolaachistoota raayyaa keenyaa kumaan lakkaa'aman ba'aniiru. Hojii deebisanii dhaabuu dirqama fuulduraatti naannoo itti kenname ariitiin kan argamudha. Kan injifate osoo hedduu hin dubbatin kan injifatame sababa garagaraa uumuun injifadheera jechuun hanga danda'e silaas garee kanarraa kan eeggamudha. Yoo kana hin jedhu ta'e gaaffii hedduu kaasa. Uummata miiliyoona 100 fi miiliyoona 10 kan dhaabbatu injifachuu dhiisiiti itti bu'uun hangam akka gatii nama kafalchiisu ni beeka. Kanaafuu raayyaan keenya ajaja mootummaa fudhatee deebi'ee dhaabbachuun injifannoon hojjechuu irratti argama. ተቀመጠለት እቅድ መሰረት በስኬት እየሰራ ይገኛል። Kennaa tajaajila geejjibaa naannoo Oromiyaa keessatti kennamu ammayyeessuudhaaf xiyyeeffannaan hojjechaa jiraachuusaa abbaan taayitaa geejjiba Oromiyaa beekseera. Abbaan taayitichaa raawwii hojii bara 2013 fi karoora bara 2014 irratti marii Adaamaatti taa'aa ture xumuree jira. Ababaayyoo Kafanii dabalata qaba. Abbaan taayitaa geejjibaa Oromiyaa gamaggama raawwii hojii bara 2013 fi karoora mana hojichaa bara dhufu irratti marii guyyaa lamaaf magaalaa Adaamaatti taa'aa ture. Kallattii kaawwan xumureera. Gabaasota raawwii bara kanarratti ciminaa fi hanqinoota jiran irratti yaadni fi gaaffiin hirmaattota biraa ka'anii irratti mari'atameera. Walumaa galatti bara kana akka mana hojichaatti raawwiin gaariin jiraatus rakkooleen balaa tiraafikaan wal qabatan keessattuu rakkoon dhaabbilee leenjii konkolaachiftootaa fi hayyama opereeterummaan wal qabatan ammas insirratiin jiraachuu fi sirreeffamni akka malus hirmaattotni eeraniiru. Yaadotni fi gaaffileen hirmaattota biraa ka'an kunniin karoora bara dhufuutiif akka galtee dabalataatti kan fayyadan ta'uu kan ibsan daayirektarri olaanaan abbaa taayitaa geejjibaa Oromiyaa obbo Abdulqaadir Huseen bara dhufuttis naannichaatti tajaajila geejjibaa si'ataa kennuuf caalmatti xiyyeeffannoon itti kennamee kan hojjetamu ta'uu himaniiru. Tiraafik kompleksii Adaamaa keessatti yaaliin jalqabamee harki caalaan milkaa'aadha. Wantoonni xixiqqoon irraa hin jira. Isa kana babadhifnee seenterii Burraayyuu irrattis seenterii Bishooftuu irrattis hojjetaa jirra. Kun gaafa hojiirra oole
kenna tajaajila si achi bittinnaahee jiru kana hunduma isaa bakka tokkotti kennisiisaa jechuudha. Kan konkolaataa, kan konkolaachisaa, kan bobbii, kafaltii, haaromsa wanti jedhamu hundi isaa bakka tokkotti kennamaa jechuudha. Kun hojiirra gaafa oole rakkoo bulchiinsa gaarii uummanni keenya sektara kana irra komii qabu karaa baay'ee guddaa ta'een hir'isuu ni danda'a jechuudha. Obbo Abdul Qaadir kallattii gara fuula duraa caalmatti xiyyeeffannoon abbaa taayitichaan itti kennames eeraniiru. Kallattiin mootummaan keenya qabatee hojjetus kabaja uummataa waan jedhu keessattuu sektara kana keessatti kabaja uummataa waan jedhuuf iddoo olaanaa kennuun nurra jiraata. Konkolaataa caccabaadhaan si'a 5 si'a 6 konkolaataa karaarra isa dhaabsisaa bakka dhaqu sana sa'a 2 kan fixu sa'a 6 ga'uun barbaadu rakkateeti. Kana dhawaataan sirreessaa deemuun baay'ee barbaachisaadha. Dhiyeessii keessatti xiyyeeffannaan haa hammayyeessinuu kan jedhu laaluu qabnaa jechuudha. Kira sassaabdummaa oopereetirummaa irra jiru as keessa laaluun nurra asis irraa waan ta'eef. Hayyama oopereetirummaa kan kenninu kan haaromsinu akkamitti akka jedhu yaa isin hin beektu. Walumatti haa himnuuf dubbadha malee. Dubbiin achitti dubbiin kan taphatamtu. Tajaajila uummata keenyaa kenninus kan gad ajjeesaa jirru achitti. Qabeenyi biyya kana keessa hin jira. Qabeenyi Oromiyaa keessa sirriitti jira. Utuu nu karatti gallee fi abbaan qabeenyaa konkolaataa hammayyaa nu dhiyeessu hin dhabamu. Garuu nuti kan jajjabeessaa jirru caccabaa sana waan ta'eef eessaan dhiyaate hin baasu qaba. Sadarkaa keenya sadarkaaleen hojjenna. Taarifni isaa tokko maalii isaa tokko. Kanaaf sadarkaa keenya nu sana sirreessinee hayyama oopereetirummaa keenyas sirriitti ilaallee sadarkaa sana kan wal qabatu jechuudha. Naannoo kana xiyyeeffannaa hooggansaa barbaadaa irratti xiyyeeffannaa hojjennu jechuun barbaada. Waltajjicha irratti godinoota fi magaalota Oromiyaa sadataan raawwii gaarii argamsaniifis sirni badhaasa laachuu adeemsifameera. Abbaan taayitichaa Komishinii Poolisii Oromiyaatiifis mootora biskileetaa badhaasan laateera. Gibirri guddina biyyaa fi fooyya'insa diinagdee biyya tokkoof gahee olaanaa qaba waan ta'eef amantummaadhaan gibira kaffalaa jirra jedhan kaffaltoonni gibiraa bulchiinsa magaalaa Bishooftuu. Abbaan taayitaa galiiwwan magaalichaas bara kana galii birrii miliyoona 500 fi miliyoona 51 hanga waxabajjii 20tti walitti qabuusaa beeksisee jira. Dabalata qabna. Bulchiinsi magaalaa Bishooftuu hoteelota magaalittii keessa jiran irraatti gibira fooyya'aa sassaabaa jiraachuu abbaan taayitaa galiiwwan magaalichaa beeksiseera. Kaffaltoonni gibiraa magaalaa Bishooftuu hojii hojjetan irraattis amanamummaadhaan gibira isaanii kaffalaa akka jiran dubbatanii jiru. Waggaa darbe 5.5 naannoo san kan kaffalle miliyoona. Kana jechaan maalidha? Nuti akka gaariitti hojjenna. Amanamummaadhaan gibira akka dhaabbataatti kaffaluudhaan adda dureedhaan hin beekamnaa jechuudha. Kun ammoo dirqama lammummaati. Kun ammoo gibirri kun deebi'eet Bishooftuu akka maqaa ishiitti akka keessummoonni dhufaniiti salphatti bashannananiiti itti toleet akka galan godhuuf kan gargaarudha. ሰው ያው የሰራውን መክፈል ግድ ይላል። ሀገር የሚያድገው ግብር ሲሰበሰብ ነው። ሀቀኝነት በታማኝነት ከተሰራ ሰው ያድጋል። Namni kamiyyuu waan hojjete argateerraa gibira kafaluun dirqama. Namni amantummaadhaan hojii isaa yoo hojjete ni guddata. Yoo gibira dhoksine nutis biyyis hin fayyadamtu. Numatu deebi'ee miidhama. Hoteelli keenya hojjettoota dhaabbii 127 qaba. Isaanirraayis gibira guurree mootummaaf ni kafalla. Gibirri yoo kaffalame malee lammiileen biyyattii akka biyyaatti nagaa fi tasgabbiin jiraachuu waan hin dandeenyeef guddina magaalaa fi biyyattiitiif jecha gibira kaffalaa akka jiran dubbatanii jiru. ቢሾፍቱ ትልቅ ከተማ ናት። የቱሪዝም ናህሪያ የኮንፈረንስ ማዕከል ናት። Bishooftuun magaalaa guddoodha. Giddugala turizimii fi konferaansiiti. Waggoottan 6 darbanitti sirriitti guddatteetti hojii gaarii hojjechaa jirra. Yoo xiqqaate waggaatti nuti hojii hojjennerraa
hanga birrii miliyoona 710 ni kafalla. Waggaa waggaan magaalaa Bishooftuu keessatti tajaajila hawaasummaas ni hirmaanna. Jabaannee hojjetaa jirra. Ofiis guddifnee galii magaalaa keenyas guddisaa jirra. Kun yoo amantamummaadhaan lammummaadhaan dirqama lammummaa hin baane ta'uu waan dandeenyeef akka dhaabbata keenyaatti adda dureedhaan gibira kaffaluudhaan hagadhaa hojjetaa jirra. Fuuldurasis ni hojjenna. Abbaan taayitaa galiiwwan bulchiinsa magaalaa Bishooftuu gama isaatiin tarsiimoo Oromiyaa irraatii gadi bu'een galii fi gibira sassaabuun hojiirra oolchuun hanga waxabajjii 20tti birrii miliyoona 500 fi miliyoona 51 walitti qabuusaa akka danda'es beekseera. Bara dabre raawwiin keenya hanga waxabajjiitti miliyoona 496 ture jechuudha. Bara dabre hanga waxabajjii 30tti. Kan barana hanga yoonatti rakkoo jiru wajjin ግን miliyoona 551 keenya jira jechuudha. Garaagarummaa guddaa qaba kan bara dabre wajjin. Ganaa jiininis guyyootni muraasa nu hafan jechuudha. Galiin hin xumuramne baay'inaan galiin akka gibira mindaa dhumarratti kan dhufu waan ta'eef fooyya'insa guddaa ni agarsiisa jenneeti yaadna. Kun galii idileeti. Galii mana qopheessaa bara dabre miliyoona 150 ture galiin keenya. Keessaafuu galiin manni qopheessaa amala isaatiin magaalaan tun magaalaa galii isiitiin bulti waan ta'eef misooma magaalaa kana keessatti galiin yoo hin jirre ta'u hin jiru jechuudha. Kan akka daandiidha. Amma laaluu dandeessanii aspaaltiin hojjetamaa jiru galuma kanarraa kan madde jechuudha. Kan daandii ibsaa daandii irrattis mul'atu waa'ee akka bishaaniitis yoo jettu jechuudha. Rakkoo hawaasni keenya kaasaa jiru deebii gochuudhaaf dirqama galii mana qopheessaa kana irratti hojjechuudhaaf ol kaasuun yaa dirqama waan ta'eef hanga amma ganaa amanninis hin dhumne jechuudha. Miliyoona 196 raawwannee jira jechuudha. Magaalaan Bishooftuu galii fi gibira mindaa hojjettoota warshaalee fi hoteelota akkasumas bu'aa daldalaa irratti xiyyeeffachuudhaan galii magaalichaa guddisuuf hojjetaa akka jiru abbaan taayitichaa beekseera. Galii idilee yoo ilaalle galii kallattii fi alkallattii fi galii madda galii waan hin taane galii adda addaatu jira jechuudha. Gosa galii madda galii sadii qaba. Kana keessaa galii kallattii irratti kan akka gibira mindaadha. Keessaafuu naannoo warshaati irratti namni gibira mindaa sassaabee if biratti illee tursiisuu kan jiru waan ta'eef san akka hin taane hordoffii cimaatu gaggeeffamaa jira. Kan biraa gibira bu'aa daldalaati. Bu'aa daldalaati irratti bu'aa daldalaa keenya ol kaasuudhaaf pre-audit assessmentiin kan jedhu dursanii audit gochuu kan jennu jechuudha. Durs gibira galmee tokko audit gochuudhaaf waggaa 3 waggaa 4 xumuraa jechuudha. San osoo hin taane pre-audit assessmentiin akka declare gochuudhaaf waggaa dhufu sakattaanii financial statement isaa galiin akka galu gochuudhaan indirect tax kan jennuun kan akka VAT fi TOT MGG dhaan hordofuudhaan gara MGG cimsuudhaan gara biraatiin toorri xiyyeeffannoo keenya guddaan akka waajjira kallattiiwwan keessaa kan toora xiyyeeffannoon isa tokkoffaa barumsa kafaltoota gibiraati. Kaka'umsa isaatiin gibira akka kafalu gochuudhaan yaa'u galiin keenya almost yaa'u hanga danda'ametti sadarkaa kana akka gahu godhamee jira jechuudha. Bulchiinsa magaalaa Bishooftuu keessatti kaffaltoonni gibira olaanoon 800 fi 89 kan argaman yoo ta'u waliigala kaffaltoonni gibira magaalichaa 12,000 fi 791 ta'u ragaan bulchiinsa magaalichaa irraa argame ni mul'isa. Godina Jimmaatti jiraattonni naannoo Shabee Somboo ashaaraa magariisaa bara kanaatiif qophii taasisaa jiraachuu isaanii himaniiru. Bara kana akka godinichaatti buna dabalatee biqiltuuwwan garaagaraa miliyoona 500 ol dhaabuuf qophiin taasifamaa jiraachuu waajjirri qonnaaf qabeenya uumamaa godina Jimmaa ibsee jira. Fayyeera Margaa. Ashaaraa magariisaa bara kana akka biyyaatti gaggeeffamuuf godinaalee Oromiyaa biqiltuuwwan hedduminaan dhaabuuf karoorfatan keessaa godinni Jimmaa ishee tokko. Aanaalee godina Jimmaa keessaa tokko kan taate aanaa Shabee Sombootti ashaaraa magariisaa bara kana akka biyyaatti karoorfame milkeessuuf biqiltuuwwan hedduu kunuunsaa jiraachuun cinatti uummanni aanichaa tokkummaan biqiltuu dhaabuuf qophii taasisuu irratti argamu. Iddoo kanatti boolla qotama biqiltuudhaatu dhiyaatee jira akka aanaa keenyarraas biqiltuu kana dhaabuudhaaf dargaggootaaf dubartoota wajjin abbootiidhaa wajjin abbootii amantaa as keessa jiran waliin taane kana gaggeessaa irra jechuudha asitti. Ashaaraa magariisaa dhaabnee kunuunsnee jala isaa cirannee boolla awwaallee qopheeffannee daarii isaa qulqulleeffannee sirreeffachuu barbaanne. Bara alanaa kana amma 50 karoorfatamee jennaan isuma sana dhaabnee
Godina Jimmaatti ashaaraa magariisaa bara kanaa milkeessuuf waggaa guutuu qophiin taasifamaa jiraachuu kan himan itti gaafatamaan waajjira qonnaa fi qabeenya uumaa godina Jimmaa obbo Eeliyaas Indiriyaas ganna kana akka godinichaatti biqiltuuwwan garaagaraa miiliyoona 200 fi miiliyoona 96 caalu dhaabuuf karoorfamee qophiin taasifamaa jiraachuu dubbatu. Akka godina Jimmaatti waliigala biqilaa bosonaa gosa adda addaa miiliyoona 200 fi miiliyoona 96.7 kan ta'u akka waliigalaatti kan qophaa'e ta'uu isaati. Biqiltuun bosonaa kun tarii bakka afuritti qoonnee ilaaluu dandeenya. Biqiloota faayidaa hedduminaa kan qaban yookaan multi purpose trees kan jennu akka bosonaattis kan fayyadan akka hojii eegumsa biyyee bishaanittis kan fayyadan akka nyaata beeladaattis akka muduraattis kan nu fayyadan biqiloota gosa adda addaa bakka 5tti qoonnee bakka 4 hanga 5tti qoonneetti kan hojjetaa jirru jechuudha. Kana fakkaata amma akka waliigalaatti immoo biqiloota kana eessatti dhaabna waan jedhu lafa adda baasuu xumuraa jirra. Naannoo hektaara 67 kan nu barbaachisu biqiloota kana dhaabnee iddoo qabsiisuudhaaf akka godina keenyaatti waliigala naannoo hektaara 67 nu barbaachisa. Hanga ammaatti lafti keenya GPS-dhaan deeggaramne lafa safarree kaarteessinee kaartaan isaas akka hojjetamu goonee hanga ammaatti naannoo lafa hektaara 53 adda bahee kan qophaa'eef akkuma argaa jirtan kana boolloon qotamee kan qophaa'aa jiru ta'uu isaati jechuudha akka waliigalaatti. Duula guyyaa tokkootiin biqiltuuwwan hedduu dhaabuuf karoorfamuusaa kan himan obbo Eeliyaas biqiltuuwwan gosa mukaa garaagaraa dhaabuun cinatti buna dabalatee biqiltuuwwan fuduraalee fi kuduraa garaagaraafis boolli qophaa'aa jiraachuu himaniiru. Akka waliigalaatti naannoo miiliyoona 211 kan ta'u yeroo ammaa kana boolloon qophaa'eera. Biqiloota kanaaf qopheessines gara iddoo dhaabbiitti kan geejjibaa jiru ta'uu isaati. Akka godina Jimmaatti naannoo hawaasni bal'inaan dargaggoorraa kaasee hanga dubartootaatti qonnaan bulaatti hojii kanarratti akka hirmaatu godhamaa jira. Ashaaraa magariisaa bara kana akka godina Jimmaatti gaggeeffamu irratti hawaasni godinichaa miiliyoona 1.2 ta'u ni hirmaatu jedhameera. Daawwattoota keenya oduu ganama kanaa osoo hin xumuriin ijoo isaanii irra deebi'uudhaan si yaadachiisa. Paartiin badhaadhinaa filannoo bara kanaa kan mo'atu yoo ta'e paartilee morkattootaa caasaa mootummaa keessatti kan hirmaachisu ta'uu ministeerri muummee Abiy Ahmed ibsan. Dhiibbaan siyaasaa Itoophiyaa irra kaa'amu fudhatama akka hin qabne mana maree tasgabbii mootummoota gamtoomaniitti bakka bu'aan Itoophiyaa ambaasaadar Taayyee Asqasillaasee hubachiisan. Daawwattoota oduu ganama kanaaf qabanne xumurree jirra. Oolmaa gaarii isiniif haa ta'u.